Hayya ashamaa akkam jirtu hordoftoota Daandii Akkaadaamii. Kun chaanaalii keessan Daandii Akkaadaamiidha. Amma kan waliin ilaallu saayinsii waliigalaa kutaa 7ffaa boqonnaa 5ffaa lubbu qabeeyyii fi heddummina isaanii kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Boqonnaan kun baayoloojiidha jechuudha. Waa'ee baayoloojiiti. Fiiziksiin dabalatu, keemistiriin dabalatu baayoloojii qofaadha jechuudha. Boqonnaa 5ffaa waa'ee maaliiti? Waa'ee baayoloojiiti. Kanaafuu waa'ee baayoloojii barannaa jechuudha boqonnaa kana keessatti. Lubbu qabeeyyii fi heddummina isaanii jedha. Lubbu qabeeyyii fi heddummina isaanii yeroo jedhu waa'ee lubbu qabeeyyii maal beektu? Amaloota lubbu qabeeyyii, qoqqoodamiinsa lubbu qabeeyyii kan jedhu bal'inaan ni ilaalla boqonnaa kana keessatti jechuudha. Barumsa keenyarraa paartii 1 keessatti immoo maal waliin ilaalla? 5.1 lubbu qabeeyyii kan jedhu jalatti 5.1 amaloota lubbu qabeeyyii kan jedhu qofa waliin ilaalla. Maaliif yeroo jalqabnu barumsa boqonnaa tokko yeroo jalqabnu viidiyoo isaa yoo gabaabsine gaariidha. Maaliif ofitti sin harkisa waan ta'eef yoo dheerate gaarii miti. Jalqaba amaloota lubbu qabeeyyii kan jedhu qofa waliin ilaalla. Kanaafuu turtiin keessan na waliin haa ta'u. Akkuma argitan boqonnaan 5 maal jedhaa? Lubbu qabeeyyii fi heddummina isaanii jedha jechuudha. Seensa kana mi'a dubbifnu gaarii waan ta'eef boqonnaa kana keessatti waa'ee amaloota lubbu qabeeyyii, ramaddii lubbu qabeeyyii, maqaa saayinsawaa orgaanizimootaa, sadarkaalee ramaddii orgaanizimootaa fi mootummaawwan lubbu qabeeyyii bal'inaan ni baratta. Waa'ee orgaanizimootaa yookaan warreen lubbu qabeeyyii maal barattaa? Amaloota isaanii, ramaddii isaanii, maalitti ramadamu, maqaa saayinsawaa isaanii, maqaa saayinsawaa qabu jechuudha. Amma sareen maqaa saree jedhamuun waamamu maqaa saayinsawaa qaba jechuudha. Sadarkaalee ramaddii orgaanizimootaa akkamittiin orgaanizimoota kana garee gareetti qoonna kan jedhullee ni baranna. Mootummaawwan isaanii illee ni baranna jechuudha. Boqonnaa kana seeraan yoo na waliin hordoftanii baayoloojiin kun boqonnaa 2ffaa kutaa 9ffaa jira jechuudha. Baayoloojii kutaa 9 boqonnaa 2ffaa fixaniitu jechuudha. Ammumarraanitu kutaa 9 hin galiin. Kanaaf seeraan baradhaa kun kutaa 9 illee jira waan ta'eef. Tokkoon tokko qabiyyee gochaawwanii fi gilgaalota qabu jedha. Amma qabiyyeen tokko yeroo xumuru gochootaa fi gilgaalota qabu jechuudha. Gochaawwan yaalii fi gilgaalota hundaa dhuunfaanis ta'e gareen hojjechuun sirraa eegama. Waan hojjetame immoo gabaasa isa daree keetiif dhiyeessuu qabda jedha. Sini maal gochuu qabdu? Gilgaala kan yeroo xumuraa tooppikii yookaan qabiyyeen tokko yeroo xumuru gilgaala tokko amma gilgaala 5.1, 5.2, 5.3 jedhee jira yeree akkas akkasii sintu hojjeta. Ani immoo maaliin sinii hojjedha xumura irratti gilgaala boqonnaan siniif hojjedha jechuudha. Kanaafuu waa'een boqonnaa kanaa kana fakkaata. 5.1 lubbu qabeeyyii jedha jechuudha. Lubbu qabeeyyii jedha. Har'aaf kan waliin ilaallu amaloota lubbu qabeeyyii. 5.1 amaloota lubbu qabeeyyii. Garaagarummaa lubbu qabeeyyii fi lubbu maleeyyii gidduu jiru maali? Kan jedhu gaaffiin kun gara gadiitti siniif deebi'ee erga barannee amaloota lubbu qabeeyyii qaban maal fa'aa kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Lubbu maleeyyii fi lubbu qabeeyyii gidduu garaagarummaan hedduutu jiru jedha. Lubbu maleeyyiin jechuun warreen lubbuu hin qabnedha. Lubbu qabeeyyii warra lubbuu qabanidha. Isaan gidduu maaltu jira? Garaagarummaa hedduutu jira jedha. Lubbu maleeyyii wantoota amala lubbuu hin agarsiifnedha. Amma lubbu maleeyyii jechuun warreen amaloota lubbuu qaban warreen amaloota lubbuu hin qabne agarsiisanidha. Lubbu qabeeyyiin immoo orgaanizimoota amala lubbuu agarsiisanidha jechuudha. Amaloota warra lubbuu qabanii kan agarsiisan immoo lubbu qabeeyyiidha jechuudha. Amaloota lubbu qabeeyyii kunneenis guddachuu amma orgaanizimiin tokko hin dhalata. Guddataa hin du'a. Kanaafuu guddachuun amala lubbu qabeeyyiiti jechuudha. Lubbu maleeyyiin hin guddataa hin guddatu. Waloruun illee warra lubbu qabeeyyiiti. Birrachuu jechuun sensitive to stimuli jedhama afaan Ingiliffaatiin ganaa baayoloojii keessatti barattu. Stimuli tokkodhaa fi deebii kennuu jettanii barattu. Birrachuu jechuun amma fakkeenyaaf bineensa tokko yoo itti utaalee qabachuuf jedhee jalaa baqata jechuudha. Kana jechuun maali? Sababa lubbu qabuuf birrate yookaan birrachuu jedhama adeemsi kun. Meetaaboliizimii geggeessuu, socho'uu, amma mootileetii jettanii barattu. Kanallee harganuu respiration jettanii ni barattu jechuudha. Kun naannootti madaqu jechuun amma sareen namatti madaqxee jiraatti. Haaluma kanaatiin naannoo tokkotti madaquun kun maalidha? Amaloota jechuudha. Garaagarummaa amaloota lubbu qabeeyyii kan jedhuuf deebii kanaaf maal laatu jechuudha. Amaloota lubbu qabeeyyii maal fa'aa kan jedhuuf maal jettu? Amaloota lubbu qabeeyyii maal jettu? Guddachuu, waloruu, birrachuu, meetaaboliizimii geggeessuu, socho'uu, harganuu, naannootti madaquu jedhaa barreeffadhaa jechuudha.
Garaagarummaa lubbu qabeeyyii fi lubbu maleeyyii gidduu jiru gabatee 5.1 armaan gadii irraa ilaali jedha. Gabatee 5.1 garaagarummaa lubbu qabeeyyii fi lubbu maleeyyii jedha. Akkas jedha lubbu qabeeyyii lubbu maleeyyii. Lubbu qabeeyyiin maalidha? Ni sooratu. Nyaata nyaatu irra jiraachumaaf lubbu qabeeyyiin amma fakkeenya namni ni soorata ni nyaata jechuudha. Lubbu maleeyyii keessaa ammoo dhagaa fudhannu dhagaan ni nyaata hin nyaatu hin sooratan jechuudha. Kanaafuu lubbu qabeeyyiin ni sooratu jechuudha. Lubbu maleeyyiin immoo hin sooratan jechuudha. Ni harganu rispaareeshinii ni gaggeessu jechuudha yookaan qilleensa ni fudhanna oksijiinii gara keessaatti ni fudhanna irra nuti kanaafuu ni arganna jechuudha. Lubbu maleeyyiin dhagaan hin argana hin arganu. Lubbu maleeyyii hedduu jira jechuudha. Wal horuu jedha lubbu qabeeyyiin sirriidha. Wal horuu namas fudhadhaa bineeldotas biqiltootas fudhadhaa wal horuu jechuudha. Lubbu maleeyyii warqees fudhadhaa. Wal horaa warqeen waliin horanii jechuudha. Ni guddatu. Lubbu qabeeyyiin maalidha? Ni guddatu. Lubbu maleeyyii nama hin guddatan. Lubbu maleeyyii keessaa amma fakkeenya dhagaa fudhadhaa. Dhagaan guddata hin guddatu. Lubbu qabeeyyii keessaa ammoo nama fudhadhaa. Namni ni guddata jechuudha. Meetaaboliizimii ni gaggeessu jechuudha lubbu qabeeyyiin. Lubbu maleeyyiin meetaaboliizimii hin gaggeessan jechuudha. Lubbu qabeeyyiin ni birratu. Lubbu maleeyyiin hin birratan jechuudha. Amma lubbu qabeeyyiin ni socho'u jedha. Lubbu qabeeyyii keessaa kan hin sochoone biqiltoota qofa jechuudha. Hin socho'an garuu biqiltoota lubbu qabeeyyii hundi hin socho'an. Garuu immoo lubbu qabeeyyiin ni socho'u jechuu ni dandeessu. Amma fakkeenya lubbu qabeeyyii keessaa biqiltoota qofatu hin socho'u jechuudha. Lubbu maleeyyiin immoo guutummaan guututti hin socho'anii jechuudha. Kana qabachuu qabna. Akkaataa itti bineeldonni akkas jedha. Bineeldonni bakka tokko bakka birootti ni socho'u jenneerra sirriidha. Biqiltoonni garuu bakka tokko bakka birootti hin socho'an jechuudha. Kanaafuu asitti immoo maal jennee turre? Lubbu qabeeyyii dheeree biqilaan immoo ni socho'u jenneerra. Akkamitti akka socho'u immoo mi'a ilaalu. Garuu biqiltoonni bakka jireenya bakkaa bakkatti yoo socho'uu baatan illee bakka jiranitti guddachuun ni socho'u. Amma fakkeenya biqilaan tokko yoo yeroo dhaabamu xiqqaadha gaafa guddatu immoo baay'ee guddata jechuudha. Kana jechuun sochii agarsiisaa jechuudha. Haala kanaan ni socho'a jettanii qabachuu dandeessu. Kun garuu amala gahaa ta'e miti yookaan amala amma kanattis barbaachisaa ta'e miti. Biqiltoonni amaloota lubbu qabeeyyii qaban kanneen akka amma biqiltoonni wal horuu ni guddatu ni birratu ni harganuu fi birrachuu biqiltoonni ni birratu kunillee gaaffiidha. Kanan fudhadhu jechuudha malee kitaaba keessan maaliif akka inni birratu jedhee hin beeku. Ni arganuu fi kan kana fakkaatan waan qabaniif lubbu qabeeyyiidha jechuudha. Kana gaafadhaa barsiisaa keessan lubbu qabeeyyiin hin birratu sirriidha lubbu qabeeyyiin hin birratu garuu biqiltoonni hin birratan akkamitti birratu biqiltoonni. Barumsa keenyarraa kanumaan goolabnaa yeroo itti aanu paartii lammaffaa irratti ramaddii fi maqaa saayinsawaa orgaanizimootaa kan jedhu waliin ilaalla. Agasitti nagaan naaf tura.